Tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Laal laal laal. Tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Adurreen hanguma hantuutan argin tawbati. Adurreen fuula kanas dhiixxee akkana haxooytee sujuuda sujuuda adda lafa dhaabdee irraan qaarti duwwa. Takkaa sujuuda akkasii namni nuun sujuudne duwwa. Oduma isiin subhaana rabbiyal a'laan fixiyyoo hantuuta garte salaanni ichuma cabe duuba. Subhaanallah. Ka sujuuda jirtu tasbiihni illee odoo afaanii hin dhumin hantuuta garraan ani tawbaan tiyya tawbaa adurreeti. Maalin irraa uf sossoba namallee soba. Ja'anii tawbachuu dhiisuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraa hiya. Tanaan uf sodaachisanii dilii silaa tuman deebi'aa maalin godhaan tawbadha je'anii diliif uf qopheessuun ma'siyaaf uf qopheessuun dogoggora tawbaa keessa dhuferraa hi je'an. Namarraa nama tawbarraa booda aanu jira hin tawbatu wanni inni sodaatu maali silaa tuman deebi'a maalin godhaan uf cinqa je'ee lakki yaa obboleessa islaamaa akkana ta'uun gaariidhaa miti. Darajaa duraa numan deebi'aa tana maaltu maaltu qalbira si fide nin deebi'aa tana maa isii tana qabattee dhiyaate sin tuquu kana maaliifi sin tuquu tana gootee gabbu isin tuquu jennaan sin tuquu tana maa jala keeysee akkanuma akkanaami sin tuquu kana maaliif jala keeysee akka jeesan ati ittiin deebi'aa tana silaa an boruman deebi'aa tana maa jalaan deemta isii tana duuba tokko rabbi zannii toluu barbaachisa yeroo saniif badii dhiisaniituma irraa ka'uu barbaachisa badii waan ol kaayatan hin qabdu yakki ol kaayachuun hin ta'u duuba namni yakka ofirraa cufuu fedha doosee yakkaa ofirraa cufuu fedha Koortii tanatti hogga wanni xiqqoon takka nama argamte namni subhaanallah bakka dhaabbatu dhabee bakka masgiidaa bakka gad dhaabbatu hunda aboo rabbi naa kadha aboon fira hunda dirmachiisu firraa cufuuf waan saddu tana maaliif hin cufne yoo yakka guddaa kana yakka guddaa walii tuulamee guyyaa tokko gabbanamuu ta'a wizzifii jedhaniin kana biitanyini beeytaami doosee wizzifii kana garamiin deemu jirtan eessatti hin dhaquu yaan Maaliif hin toobatamne? Sodaa boruttin deebi'a ju'uutiif towbachuu dhabuun dogoggora towbaa keessatti nama dhuferraahi. Gabrichi akkana ta'uu hin qabu. Zannii Rabbi toluu qaba. Rabbiin isaa tika isaa fida. Rabbiin isa eega. Rabbi irra uf kaayee towbachuudha qaba. Nabiin keenya akki ju sallallahu aleyhi wasallam hadiisa sahiha Rabbii isarraa nu odeeyse akkuma aayata Qur'aanatti aznaba al-abdu dhanban gabrichi dilii dilaawe. Yaa Rabbi an dilaawee naa araaramii jee Rabbii isaatiin. Qaala Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa aznaba abdii dhanban fa'alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi faghafartu li'abdii. Subhaanallah. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi kiyya ni dilaawe. Rabbii yoo dilaawan nama qabuu jira jechuudha beeke. Ka yoo immoo gama isaa tawbaa deebi'an nama araaramuu jira jechuu beeke. Gama kiyya tawbaa deebi'e gabricha kiyya araarame jee jee duuba. Ammallee xiqqo bubbulee iimaan qalalawu kana sabaatan qabu iimaan qalalawu xiqqo buleetuma ammas itti deebi'e ta biroo duuba. Yaa Rabbi na dhaqqabi numa je'e ammas duuba. Rabbiin ammas aboo gabrichi kun ni dogoggore Rabbii qabaa uf beekhe ka namaa araaramu ka yoo towbatuu baatan nama azzabuu jira jechuu beekhe gama kiyya deebi'e araarameef je'e ammas duuba. Ammas oduma batachuu aalama biizii kan Namni jiddumattuu biizii jechuun kheyrirraa biizii ta'e malee namni sharrirraa biizii hin taane duba. Katabaa tana. Uktubu qaceelloo jala sararaa bakka kana duuba. Biiziin nu buute kheyrirraa biizii nu goote malee sharrirraa biizii nu goone duba. Kijibaa naan ja'a duba. Ni sobde ja'a duba. Kheyrumarraa biizii taane. Sharrirraa hin taane sharriin galmeeffamaa jirti dalagaa jirra duba. Sadaffaa deebi'ee hogga inni yaa Rabbi ammas niin dogoggore yaa Allah aboo gabrichi kiyya ar'as deebi'e yaa aboo qalalawiin xabi'aa isaati ar'as as deebi'e araarameef numa jaa jedhan duuba. Idan ati Rabbii akkam barbaada Rabbii shayxanaa feedha. Rabbiin an gabrichi hoggana deebi'e niin araarama jechaa jira ati akkam kan sodaatu sun. Idan Kanuma keessa rahmanni Rabbii dhufee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sabaata namaa kennee tawbaan walitti dhaabbatti, tawban tiyya tawbaa adurreeti boruma diigamti jedhanii tawbachuu dhabuun dogoggora tawbaa keessatti ilma namatti dhuferraayi duuba. Afraffaan dogoggorri tawbaa keessatti dhufu namaan na ceeybeeysa, namaan waa naan ja'a jedhanii tawbaa dhiisuudha duuba. Kheyrii silaa godhuu feetu namaan waa naan ja'a jettee dhifte duuba. Ka towbachuu feetu namaan waa naan ja'a jettee miti. Li'annahu atiin kun waa hedduu kuchiifte duuba. Bakka adda addaa dhaabbatte. Kaameeraa hedduu si kaase. Bakka meeqa waa meeqa dooseen tee lafa jira duuba. Boru doosee san nan banan jettee sodaatte duuba. Saahibban kan kee lafa jalaan abalu koofiyaa xonnoo gootee deemtii wal beeyna. Wal beeynan arraban qabdu. Kanuma kanaami lammiin wal beeyti waan waan laaqaa turte ni beeyna arras naman sobini jedhanii na tuqan jettee towbachuu dhabuun dogoggora jedhan duuba. Namticha tokko dur salaata deema jedhan duuba. Maaliif hin salaanne jedhaniin duuba ati. Yaa boo baraan silaa salaata kana numan fedha. Gandi keenya kun ganda fitinaati. Yoo anaa guyyuu masgida deemu na argan waan balleesse beekaa akkam masgida quluu wissaa fiixa qabee fiiga naan jedhani tanumaaf hin dhiise malee bira sa'aan tawbaan hin fedhaa jee duuba. Alaa ilaal jaarsa da'iifa lafa. Gandi keenya kun ganda xifaati jee. Waan balleesse beekaa akkam wissaa fiixa qabee masgida fiiga naan jedhani hanganuma sodaadhee dhiise jee duuba. Shoof. Kakkanaatu jira duuba. Idan namaa waa na tuqaa yoo namaatu na eeybeeysa yoo namaan na laaffisa jechuudhaaf tawbaa dhiisuun dogoggora jedhan. Akkami sodaa namaa sodaa Rabbii irra sodaa namaa dursuun akkami barbaachisaa ta'e duuba. Namni ka sodaatuu qabu Rabbi, ka zigaaluu qabu Rabbi. Ilma namaatiimi namni zigaalaa ooltus maal si godha, waa jaa oolus maal si godha ilmi namaa duuba. Kana sodaatuudhaaf kitaaba uriidu an atuuba walaakin wanni caasoo namatti hidhee tawbaa nama dhoorku waa hedduutu jira duuba. Ta ilmi namaa irraa eeggachuu qabu namaan na hiriyaa tiyyaan na tuffata yoo'awu hiriyaa tiyyaan na tuqa yoo'awu dubbiin na waraana yoo'awu na xafaan yoo'awu na lakkafan jedhanii tawbachuu dhiisuun dogoggora. Tawbaa keessatti dhiirummaadhaan dildila kana cabsuu qaba. Ilmi namaa bakka tana cabsee bira dabruudha qabaaya. Tawbaan dhugaa namarraa dhufu qabdi. Namni dhugaan namni dhugaan Rabbitti cicite zigaala namaatii fi taajjaba namaan dhaga'u duuba.